Oduu biyyaalaatiin ammoo moroo koodhatti shamarran biyyattiidha mirgi ulfaa isfirraa baasu seeraan akka kabajamuuf hiriira ba'uun gaafataniiti jiru. Boruu mashiidha ammoo gabaasaa maddeen garaagaraa akka itti aanutti isinii qindeesseeti jira. Women demonstrating outside parliament in the Moroccan capital Rabat. Morokkootti dubartoonni mirgi ulfa ofirraa baasuu seera biyya isaaniitiin akka isaaniif kabajamu hiriira ba'uudhaan gaafatanii jiru. Dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO'n waggaatti addunyaa irratti dubartoonni gara miiliyoona 73 ta'an ulfa ofirraa baasuuf dhimmamu jedhama. Dubartoonni miiliyoonaan lakkaa'aman waggaatti ulfa ofirraa baasuuf dhimmaman kunniin sababa seera biyyoota isaaniitii fi fedhii malee dhalaa jirra jechuudhaan yeroo hedduu mormii dhiyeessu. Addunyaa irratti lakkoofsi ulfa baasuu kun ammoo miiliyoona 70 ol yoo ta'u garri 45 ta'u ammoo rakkoo fayyaa hordofsiisuun balaa fi dubartoota saaxilaa jira jedhama. Rakkoo ulfaa ofirraa baasuutiin rakkoon fayyaa dhufu gara 97 akka ta'u ammoo biyyoota guddachaa jiran keessatti mudata jedhama. Dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO'n ulfa baasuun eeggumsa fayyaa salphaa ta'ee fi hojjettoota fayyaan baqaqsanii hodhuu fi horicha fayyadamuudhaan raawwachuun akka danda'amu gorsa. Ta'us garuu seeronni biyyoota tokko tokkoo yaalii kana kan ittisan yoo ta'u isaan keessaa ammoo Morokkoon hangafa taatee jirti. Dubartoonni Morokkoo kaleessa magaalaa guddoo biyyattii Raabat keessatti balbala paarlamaa biyyattii duratti ba'uudhaan ulfa baasuun akka seera biyyattiitiin isaaniif eeyyamamu gaafataniiti jiru. Mormiin kun kan ka'e ammoo eega intalti dubara Meeriim jedhamtu sababa seera biyyattiitiin ulfa baasuun dhoggaa ta'eef dhoksaadhaan ulfa ofirraa baaftee duutee argamteen duuba ta'e jedhama. Ulfa baasuun Morokkootti seeraan ala waan ta'eef dubartiin ulfa ofirraa baaftee argamte yoo ragaan irratti qulqullaa'e haga hidhaa ganna shanii kan adabantu ta'a. Aktiivistoonnii fi dubartoonni biyyatti eega marsaa hawaasa isaanii irratti mufii kana dhageessisaniin duuba dubartoonni hedduun poosteroota barruu nuti hundinuu meerimaadha jedhu qabachuudhaan daandiitti ba'uun mormii dhageessaniitu jiru. Sababa walfakkaatuun dubartoonni Morokkoo hedduun isaanii dhoksaadhaan otoo ulfa ofirraa baasanii lubbuun darbaa jiru jechuun lammiileen biyyatti mormii fi daandiitti ba'an sagalee isaanii dhageessaniiti jiru. Lameettiin siyaasaatii fi mormituun mirga dubartootaa Saaraa Beenimoosaan sababa rakkoo kanaatiin irra deddeebiidhaan mootummaa Morokkoo gaafataa turruus garuu otoo hin dhageeffatamin rakkoo kanaaf saaxilamne jirra jetti. Hoggantoonni biyya kanaa kabaja nuufii hin qaban akkuma har'a Meeriim kabaja dhoowwatan warra akka isii hedduu kabaja dhoowwatuudhaan nama hedduttu nurraa du'ee jira jechuun hiriira mormiisan irratti argamuudhaan yaada miidiyaaleef qooddeen lameettiin siyaasaa Taaraa Beenimoosaan addeessiteeti jirti. Dhiyeenya kana manni murtii olaanaan Yuunaayitid Isteetis dubartoota irraa mirga ulfa baasuu mulquu hordofee biyyoota addunyaa irratti dubartoonni addunyaa hedduun yaaddoo hamaa keessa seenaniiru jedhama. Murtee mana murtii olaanaa Yuunaayitid Isteetis kan mirga ulfa baasuu dubartoota mulquu kana hordofuudhaan miseensonni seeneetii Ameerikaa hedduun isaanii mormii kaasanii akka turanis kan yaadatamudha. Biyyoota addunyaa hedduu irratti mirgi ulfa ofirraa baasuu dubartoota akka hantu mulqamaa jira jechuun dubartoonni hedduun mormii isaanii dhageessisu irratti argamu.